Oromoon sodaan beeku, mo'achuu beeka malee. Taaddasaan birruu nutti dabarsee kenne nuummoo seenaa taaddasaa sana kaasuu qabna. Seenaa caaluu hundeessaa sana kaasuu qabna. Isa gaafa maqalee, isa gaafa adwaa kan jedhame sana hojiidhaan agarsiisuu qabna. Humna addaa Oromiyaa gaachana Oromooti. Humna addaa Oromiyaa gaachana Itoophiyaati. Itoophiyaa duwwaa osoo hin taane Afrikaafuu ganaa dheegamna jedhee yaada waan ta'eef kanaaf injifannoodhaan akka gallu. Isa waamicha mootummaan nuu godhe kan immoo gammachuu guddaatu nutti dhagahama. Kolleejjiin poolisii Oromiyaas humna addaa kana qaamaaf sammuun gahoomsee hojii nageenyaa keessatti hirmaachisuuf gaheen qabu olaanaa akka ta'e dubbatu. Barsiisaa fi itti gaafatamaan waajjira daayirektara olaanaa kolleejjii poolisii Oromiyaa inspeektar olaanaa Masaay Haabtaamuu. Kolleejjiin poolisii Oromiyaa poolisoota gahumsa qaban diina irratti tarkaaffii hadhaa fudhatanii uummata naannoo keenyaa fi uummata biyya keenyaa tasgabbii nagaa akka argataniif gumaacha olaanaa akka godhaniif humna jajjabeessee humneessee baasu irratti kan argamudha. Aarsaa kaffalamuu qabu hunda kaffallee biyya kanas diigama irraa hanbisuutu nurra jiraata. Injifannoo dhiiga qeerrootiin argame kanas tursiifachuu itichuutu nurra jiraata. Ejjennoo jedhuun poolisiin humna addaa Oromiyaa kun leenjii ga'aa ta'e kan diina barbadeessuu danda'u fudhatanii guyyaa irraa dirqama addaatiif qophaa'anii jiru jechuudha. Poolisiin humna addaa Oromiyaas rakkoo humni Shororo keessaa juuntaan karaa kaabaa nageenya biyyaa booressan ittisuuf ergama itti kenname kutannoon kan bahu ta'us komishinar gargaaraa Baqqalaa Magarsaa himaniiru. Nus akka humna addaa Oromiyaatti rakkoo karaa kaabaa humna TPLF juuntaatiin quunname kana nagaa biyya keenyaa buusuudhaaf kanas ofirraa qolachuudhaaf humni keenya akkuma kaleessa hojii gootummaa guguddoo nagaa naannoo isaa eeguurratti waadaa uummataaf kaleessa gale heera mootummaa eeguudhaaf olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf waadaa akka biyyaatitti gale san ammas ergama isaatti kenname kana amantaa guutuudhaan miira gootummaatiin miira abbootummaa abbootiin keenya kaleessa raawwachaa ture saniin akka raawwatan naree goonee jira. Kan ammoo xumuramee miseensi keenyas geggeessaa aga miseensatti qophaa'aa ta'uusaa mirkaneeffannee amma sagantaa xumuraarra irraa jechuudha. Kana malees poolisiin humna addaas ta'ee hoggansi olola sobaa miidiyaa hawaasummaan afaarfamuuf osoo gurra hin laatiin injifannoo kaleessa abbootiin isaanii adawaa irratti galmeessan irra deebi'anii kan haaressan ta'us komishinar gargaaraa Baqqalaa Magarsaa dubbataniiru. Olola sooshaal miidiyaadhaan karaa adda addaatiin gadhiifamu kanaaf geggeessas ta'ee miseensi gurra kennuuf hin jiru. Sababni isaa maalini biyyi kun humna kanaan caala kan biraa kan qabne har'a odoo hin taanes kaleessa sitti amaneeti kan inni hojjechaa jirus kan inni qabsaa jirus kan inni wareegama lubbuu qaalii deebiin qabne kan kennaa jiru jechuudha. Sababa waraanni keenya geggeessi keenyas ta'e miseensi keenya kaleessas gootummaadhaan dhufe gootummaa abbootii isaaniitti irraa dhaalan har'as immoo gootummaadhaan itti fufeetiin hin dirqama isaatti kenname kana karaa guutuu ta'e hin bahuudhaafi. Olola sooshaal miidiyaan karaa adda addaatiin olii gadi afarsu kana afodoo gurraan kennin karaa deemaa jiru san garatti deemu san beeka waan ta'eef miseensi keenya kanaafis gurra kennaan jiru. Uummata Oromoof duulli haaraa miti kan jedhan komishinarri itti aanaa poolisii humna addaa Oromiyaa Dachaasaa Bitimaa duula karaa kaabaa adeemsifamaa jiru qolachuu keessatti gaheen Oromoo olaanaa ta'us yaadachiisaniiru. Kaaba bilisa baasuun nuuf haaraa miti. Duulli kaabatti deemuun Oromoof haaraa miti. Abaabilee akaakilee akaakayyuu keenyarraa kaasee amma abbootii keenya amma kaleessa obboleessa keenya obbolaa keenyaatti amma nuyitti warra duulee galee jiras keessa. Baattis duuluun addunyaa irratti sanga Kooriyaatti duuluun Afrikaatti amma eessaa Koongoo Sudaan Sumaalee duuluun nuuf haaraa miti Oromoodhaaf. Namni kaan kun nu deeggarsa deemaa jira jechuun danda'ane. Inni waraanus nu deeggarsa waraanaa jira. Abbaan keenya abbaan dhimmaa Oromoodha. Nageenya fi olaantummaa seeraa mirkaneessuu cinaatti hojii misoomaa keessatti hirmaachuunis ashaaraa magariisaa akka biyyaatti eegalame itti fufsiisuuf godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee aanaa sabbataa hawaas gaara dabal irra duulan biqiltuu dhaabaniiru. Duula ashaaraa magariisaa kanarratti komishinarri komishinii poolisii idilee obbo Mustafaa Kadir argamuun biqiltuu dhaabuun ergaa dabarsaniiru. Hojii itti sakkaa keenya dalagaa yakkamtoota immoo qorachaa seeratti kaleessaa kana cinaatti misooma naannoo keenyaa fi biyya keenyaatiifis dhaabbachuu qaba waan ta'eef poolisiin guyyaa har'aa istaafiin kenna akka agartan asitti baanee biqiltuu dhaabna. Biqiltuu dhaabnu kana immoo
deebine kununsa jijjiiramni qilleensa fi hongeen akka hin babal'annetti suudhaaf biqiltuu dhaabuun murteessaadha kan jedhan immoo hoogganaa itti aanaadamee bulchiinsa humna namaa koomishinii poolisii oromiyaa koomishinar gargaaraa Taammiraat Dhaabaa fi hoogganaa damee koomunikeeshinii fi miidiyaa koomishinii poolisii oromiyaa koomishinar gargaaraa Geetaachoo itti aanaati. Biqiltuun faayidaa guddaadha qaba. Tokkoffaa qilleensa bokkaa gaarii akka argannu nu taasisa. Gama biraatiin biqiltuun kun nyaata horiifis hin ta'a, nyaata namaafillee hin ta'a. Dargaggoonni gurmaa'anii yoo kanarratti hojjetan kanniisa horsiisuudhaan damma keessaa argachuu danda'u. Horiillee horsiisanii asii margasaa itti fayyadamuudhaan gama kanaanis fayyadamaa ta'uu danda'a. Edda biqiltii kun dhaabbachuu jalqabee magariisa akka inni bareedu ilaalaa jirtu. Kanaaf qaamni nageenyaas haa ta'u soosaayitiin naannoo kana keessa jiru hundumni isaa kunuunsuu keessatti dirqama qaba waan ta'eef abbummaadhaan immoo poolisiin ilaalaa dhufee hubachaa maalirra akka ka'e piroogireesiisaa ilaalaa hubachiisaa kanumaan akka inni deemu taasisuu keessatti ga'ee qabachuudha. Biqiltuun qilleensa uumamaa qulqulluu argachuu fi bareedina naannawaa hawaataa gochuuf kan fayyadu waan ta'eef nutis ashaaraa magariisaa akka biyyaatti eegalame galmaan ga'uuf biqiltuu dhaabuun gahee keenya bahaa jirraa jedhu miseensonni koomishinii poolisii oromiyaa dubbisne. Misooma keessaa isa tokko jechuudha. Qilleensa gaarii argachuun biqiltuu kana dhaabne immoo naannoo keenya gara qilleensa uumamaatti jijjiiruudha jechuudha. Kana gaafa jennugaa qilleensi namtolcheen waan meeqa jira kan makiinaan fidu kan motora daddaan uffidu sana qulqulleeffannee fayyaa taanee deemuudhaaf qilleensi uumamaa barbaachisaadha. Faayidaa baay'ee qaba jechuudha wanti kun. Tokko qilleensa biyya keenyaa nu sirreessaa, lammaffaa akka naannoo keenyaatti bareedina addaa nu uuma, sadaffaa qotee bulaan keenya daagaan lafti lolaan jalaa nyaatu bu'aa guddaa irraa argata. Akka biyyaattis ta'e akka naannoo keenyaatti faalama qilleensa hambisuuf biqiltuun yoo dhaabbate rakkoo akka biyyaatti sufuu danda'u faalama qilleensa akka naannootti sufuu danda'u hambisa jenneetu biqiltuu dhaabuuf guyyaa irraa sitti argamnee jirra jechaadha. Biqiltuu dhaabnee biraa deemuu qofa osoo hin taane yeroo yerootti kunuunsuu fi eegumsa barbaachisaa ta'es gochuu qabnas jedhu qondaaltonnii fi miseensonni dubbisne. Dhaabni bichaan galma miti. Kunuunsini bakka galma barbaadamu san hin ga'udha waan ta'eef tokkoffaa biqiltuun kan dhaabateen booda kunuunsuunsaa tuttuqa adda addaa irraa eeguun barbaachisaadha. Tuttuqa adda addaa hojjennu kan beeyladaa jira, kan namaa jira. Bakkeen kun sekuriti ta'ee yookaan immoo nageenya isaa eegame biqiltuun kun akka nagaan biqilu gochuu keessatti uummannis qaamni hundiyyuu hin beeka waan ta'eef kanammoo kunuunsin immoo qooda isaati. Tu kana dhaabnee kunuunsin sun irraa eeggamachuudha. Dhaabnee qofa deemu miti ji'a lama lamaan ji'a sadiin deebine dallaas ta'utti goone kunuunsin sun irraa eeggamaa jechuudha. Dhaabnee deemu duwwaan koomishinii poolisii keenyatiin illee miseensa keenyarra atiriin biqiltuu kanaa otoo gara fuula duraatti bifa bareedaa ta'een itti atiriin isaa xaxarame. Haaluma walfakkaatuun qondaaltonnii fi miseensonni poolisii godina Shawaa Bahaa, Baalee fi bulchiinsa magaalaa Galaanis ashaaraa magariisaa akka biyyaatti eegalame milkeessuuf biqiltuu dhaaban. Gabaasa maddeen kanneeniif Ahmed Garaadda. Akka godina Shawaa Bahaatti biqiltuu ashaaraa magariisaa milkeessuuf qaamoleen nageenyaa hojii olaantummaa seeraa milkeessuun cinatti ga'ee isaanii bahachaa jiru. Qaamoleen nageenyaa kunniinis hawaasa waliin ta'uun iddoowwan sulula malmallee fi iddoo addaa Ayyoo Siiqqee jedhamutti biqiltuu ashaaraa magariisaa dhaabaniiru. Daawwattoota keenyaa kan argamnu godina Shawaa Bahaa sulula malmallee bakka jedhamutti aanaa luumee jechuudha. Ashaaraa magariisaa marsaa sadaffaa akka biyya keenyaatti mootummaan qabate milkeessuudhaaf qaamoleen nageenyaa godina Shawaa Bahaa yeroo ammaa kana biqiltuu dhaabuu irratti argamu. Qaamoleen nageenyaa kun ashaaraa magariisaa Oromiyaa magariisaa ni uwwisna dhaadannoo jedhuunidha har'aa kan dhaabaa jiranii. Nutis kanarratti qaamolee nageenyaa godina Shawaa Bahaa dubbisneerra. Kanatti dhaabuu kan dandeenye isa tokkoffaa goginsi biqiltuun kun akka hin gogneef yeroo isaa eeggatee akka dhaabbatudha. Kanaaf gara fuulduraatti dhaabuu qofa osoo hin ta'in kunuunsa naannoo kanatti akka godhamu hawaasa wajjin taane akka goonu nurraa eegama. Kanaaf nutis immoo dabnee guyyaa har'aa dhaabuu kan dandeenyeef maaliif roobni gara fuulduraatti roobaa jira waan ta'eef biqiltuun kun akka qabatuufidha karooraan handhadha deemaa jiru. Akkuma ashaaraa magariisaa muummichi ministeera keenya waamicha godheen amma rooba keessa baanee dhaabaa jirru kan akkuma dhaabne kanatti immoo deebisnee kunuunsuu danda'u nurra jiraata jechuudha. Kunuunsuu shoggooruu deebisnee bishaan obaasuu danda'u nurra jiraata waan ta'eef
ganam nundu kan horate hundi kenna irattir machu qabna hoji yakatti sufi hoji lantuma sira kabachi su cinatti awasne kenya fis nu fis jolle kenya gara fonduratti fille gara fonduratti hoji kenya milkai na gochu daf qillensi kuni yero yero dan jijira majira qillensi jijira mo wanu fi kenya hoji ne jijiru fi debi su dande nyukana qabataman to jecha jira wantef kanaf awasne kenya nu cinada abate nu tisawasa kenya cinada banne de gersa khara barbachisa te nagenya ni sata mi somani sata wanu jechuudaf qopii taane guyyaa irraa sitti argamne jira jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun godina Baalee magaalaa Gobbaattis poolisiin idilee humna addaa fi poolisiin federaalaa waliin ta'uun duula magaalaa qulqulleessuu fi hojii ashaaraa magariisaa irratti hirmaataniiru. Guyyaa irraa hirmaachuu keenyaaf baay'ee nutti tolee jira. Kanarraa kaanee magaalaa keenya qulqulleessinee magaalaa irraa immoo gara biqiltuu dhaabuutti darbinee jirra. Kun magaalaa yeroo qulqulleessinu keessoon keenya akka qulqullaa'u godinni keenya qulqulluu ta'ushee nageenyaaf dursa kennuusee kan hubachiisu ta'uusaa. Qindoomina poolisii idilee humna addaatii fi poolisii federaalaa ta'ee magaalaa Gobbaa miseensa aanaa Gobbaatiif magaalaa Gobbaatiif istaa fi godina irraa bakka tokkotti qindaa'ee tokkoffaan magaalaa qulqulleessuudha. Inni lammaffaa ammootu biqiltuu ashaaraa dhaabuudha. Kuni lamaanuu kaayoon isaa qaamni nageenyaa kun hojii nageenyaa uummata hojjetu cinatti hojii misoomaa irrattis akka hirmaachuu danda'uu fi misooma irrattis hawaasa cinaa jiraachuu isaa. Bulchiinsa magaalaa Galaanittis qaamoleen nageenyaa biqiltuu ashaaraa magariisaa dhaabaniiru. Biqiltuu dhaaban kanas kan kunuunsan ta'us dubbataniiru.